Egaan daawwattoota keenya torbanitti al tokko waa'ee fayyaa keenyaa kan qopheessinee isiniif dhiyeessinu dhimmi fayyaa keenyaa kan torban kanaa kan irratti xiyyeeffatu dhukkuboota daddarboo adda addaa Oromiyaa keessa jiran akkasumas immoo addunyaan miidiyaaleen fudhatee ba'e irratti qopheessinee isiniif dhiyeessina. Keessummaan qaba. Keessummaan koo Dr. Siisaayi Lammaati. Dr. Siisaayi Lammaa egaa speeshaalistii yaala daa'immanii barataa jira waggaa 3ffaa jechuudha. Isaan wajjin turtiin godhaa. Siisaayi asitti argamu keef guddaan si galateeffadha. Baay'ee galatoomi. Galatoomi Abdii ABC Medical irratti waan naaf feerteef baay'ee galatoomi. Carraa kanatti fayyadamee FIBnis baga nagaan dhuftan jechuun barbaada. Galatoomi Abdii. Aye, baay'ee galatoomi as studio FIBtti argamte. Uummata keenya waan barsiisuudhaaf eeyyamaa taateef guddaan si galateeffadha. Egaan jalqaba kan nuni irraa jalqabnu miidiyaaleen addunyaa garaagaraa kan dubbachaa jiran akkasumas immoo addunyaa kan yaaddessaa jiru waa'ee koronaa vaayirasiiti. Egaan roobii darbe kana sa'aatii 24 keessatti namni 73 dhukkuba kanaan Chaayinaa keessatti akka inni du'e miidiyaaleen adda addaa dubbataa jiru. Akkasumas immoo Chaayinaa alaa namoonni du'aniin beekanii guyyaa kaleessaa namni 2 akka inni du'etti kaa'amaa jira. Egaa du'i baay'eensaa Chaayinaa keessatti ture amma garuu Chaayinaa ala akka inni ba'aa jirudha kan himamaa jiru. Dhukkubi kun egaa to'annoo jala oolfamuudhaaf akka rakkisaa jiru mootummaan Chaayinaas dubbachaa jira. Egaa lakkoofsaan gaafa ilaallu namoota baay'eedha kan du'e, namoota 563 haga har'aatti kan du'e. Kan guyyaa roobiidhaan gaddaa immoo kan nama naasisu guyyaa tokko keessatti namni 73 du'uu isaati. Egaa biyyoota 25 garaagaraa keessatti confirmed cases kan jennu argamee jira. Lakkoofsi isaanii xixiqqoo haa ta'an iyyuu malee. Keeziinsaa amma guyyaa definoo darbeetti 3694 ture haga guyyaa kaleessaatti Feebruwaarii 5 jechuudha. Keeziinsaa gara 28tti ol guddatee jira. Baay'ee kan nama naasisu ta'aa jira jechuudha. Egaa koronaa vaayirasiin kun biyya keenya keessattis shakkamee namoonni 8 saampiliin isaanii akka ilaalame kaa'amee jira. Mee waa'ee dhukkuba kanaa waan muraasa waan jettu yoo jiraate. Ayyeega akkuma addunyaattu kun wanta global emergency ta'edha. Akkuma addunyaatti wanta dhibee ariifachiisaa ta'edha. Dhibee ulfaataadha. Isa keessuma severe acute respiratory syndrome dhiboota jedhaman keessaa dhiboota vaayirasiidhaan daddarban akkuma Ebola jechaadha. Vaayirasiidhaan daddarban dhibee hamaa ta'anii keessumaa hafuura baafachuu kan nama dhoowwan rakkina guddaa kan fidanidha. Maaltu novel corona virus egaa Chaayinaa keessatti yeroo ji'a lamaan kana jalqabeetu kan dhibeen kun barame. Dhibeen kun egaa barame dhibee kan kana wanta adda godhu dhibeen kun yaaliin qabu tokkoffaa talaallis hin qabu. Amammaatti kan irraa argame yaaliin kana jedhamee hin jiru, talaalliin kana jedhamee hin jiru. Wanti biraa kan dhibee kana baay'ee rakkisaa godhu egaa dhibeen kun hafuuraan daddarba. Hafuuraan daddarba. Dhibeen hafuuraan daddarbu egaa dhiboota baay'ee kontaajiyas yookaan baay'ee daddarboo jedhaman keessaa isa tokkodha jechaadha. Dhibeen kun gaafa kan biraamu wanta challenging yookaan wanta rakkisaa godhu dhibeen kun akkuma qufaa utaalloo fakkaata yeroo jalqabatti. Yeroo baay'ee namoonni kun dadhabbii qaama ho'a qabaatu, qufaa xixiqqoo qabaatu, waan akkan flu like symptoms kan jennu qabaatu. Sana booddeedha gara sombaatti deemee somba isaanii irratti miidhaa guddaa kan geessisu hafuura baafachuu dhoowwa. Inni kun yaaliin qabu baay'ee daddarbaa kan ta'e booddee miidhaa akkanaa kan fidu ta'a. Kanaafiyyuu ammas wanta nani jechuu barbaadu dhibeen kun ammammaatti biyya kana keessatti hin galle garuu amma akka WHO'n gabaasetti biyyoota 13 high risk jedhaman keessa yookaan saaxilamoo ta'an keessa Itoophiyaan ishee tokkodha. Kan baruu qabu. Ammammaatti daandiin xiyyaara Itoophiyaa ammammaatti balaliisaa gara Chaayinaatti gochaa jira. Ammammaatti hin dhaabbanne. Egaa inni kun ammas biyyi keenya saaxilamaa guddaa taati. Tiraanspoortii guddaa gaggeeffama karaa daandii xiyyaara Itoophiyaa. Kanaaf akka biyyaatti saaxilamaa wanta taaneef namoonni keessumaa biyya Chaayinaatii dhufan yookaan isaan namoota biyya yeroo dhiyootti biyya Chaayinaatii dhufan kana keessa namoonni akka qufaa qabaachuu, dadhabuu, qaama ho'a qabaachuu, nyaata diduu waan akka flu like symptom kana jennu kana yoo qabaatanii
atattamaan gara mana yaalaa deemu. Kanaaf iddoon qophaa'an hin jira isa kanatti gochuu. Akkasumas immoo gaafa daandii xiyyaaraa Itoophiyaa fayyadaman kanaaf screening yookaan iddootti isaan jalqaba irratti ilaalaman kana qabaachuudhaaf screeningiin hin jira. Isa kanas gaafa argan egaa iddoo sanattis ilaalamanii akka darban asirratti dabarsuun barbaada. Akkasumas immoo namoota akkanaa keessuma yeroo biyya alaatti yeroo keessuma gara Chaayinaa deemanii dhufan yoo jiraatan namoota akkanaa yeroodhaan mallattoon akkanaa gaafa irratti argamu yeroodhaan gara mana yaalaatti akka isaan ga'an gochuu. Namoonni immoo isaan siqanii jiraatan yoo jiraatan isaan duukaa dabarsan yoo jiraatan isaanis akka mallattoon kun yoo dhufu isaan irratti argame akka dafanii mana yaalaa geessan baay'ee murteessaadha. Isa kanaaf egaa akkuma yeroodhaaf isolation yookaan adda ba'anii kwarantiin ta'anii yaaliin mirmaraan godhamaa fi mirmaraa kan egaa biyya alaatti ergamaa laboraatoorii biyya kana keessatti hin qabnu. Amma ammaatti namoota gara 8 kana shakkamanii kan ilaalaman jira. Egaa amma ammaatti yaaliin agarsiisu negatiividha jedhamee jira. Amma ammaatti egaa hin qabnu jechaadha. Garuu biyyoonni Afrikaa adda addaa galaarra jira. Akka addunyaatti baay'ee babal'achaa jira. Biyya saaxilamaa ta'an keessa jira wanta ta'eef of eeggannoon baay'ee murteessaadha jechuudha. Ani riippoortiin negatiividha jedhamu akka jirutti ta'e tiraanspoortiin Chaayinaa fi Itoophiyaa gidduu jiru I don't think Ameerikaa fi Chaayinaa gidduu ka jiru gadi taa'ee yaadu. Balaliin daandii qilleensaallee baay'inaan Chaayinaadha gara Itoophiyaa kan dhufuu fi Chaayinaadha gara Ameerikaa kan dhaqu garaagarummaansaa kan Itoophiyaa waan caalu natti fakkaata. I don't know wanta qoratame hin beeku. Garuu Ameerikaa keessatti gara keezii 11 confirmed cases argamanii jiru. Akkasumas USA'n amma lammiilee ishee Chaayinaa keessaa baasaa jirti. Totally evacuate gochaa jirti. Military base'itti geessanii quarantine godhanii yaalii barbaachisaa godhaafii jiru warra baasanii jechuudha. Akkasumas Kooriyaan daandii xiyyaaraa ishee akka Chaayinaan deemne gootee gara Los Angelesitti bobbaastee jirti. Taayiwaan dooniin ishee Chaayinaa boordarii Chaayinaa akka isheen hin deemne gootee jirti. Egaa Taayiwaan namoota baay'eedha kan confirmed case qabanii garuu haga ammaatti hin duune. Daandiin xiyyaaraa Itoophiyaa immoo sababni balalii achitti balali'uun keenya rakkoo kanaa fi saaxila addaa nutti hin fidu jechuudhaan ammayyuu balalii isaanii itti fufaa jiru. Ikoonomii waan jiru ta'e akkasumas immoo iskiriiningii irratti ani shakkii guddaan qaban amma ofii kooti jechuudha. Ameerikaatti dhukkubi kun argamee Itoophiyaa keessatti argamuu dhabuun I don't know sirriitti iskiriining goone moo kan jedhu shakkina keessatti uuma. Kabiraan immoo achumatti balali'uun iyyuu riiskii addaa nutti hin fidu jedhanii balalii kana konfidensiidhaan balaliisuun rakkoo kana gara biyya kanaatti yoo fide gara kamitti deemna kan jedhu baay'ee nama yaaddeessanna. Sanarratti waan jettu yoo jiraate. Wanti kun egaa controversialidha. Biyyoonni danuu travel ban eegan sochii balalii dhaabanii jiru Chaayinaatti. Isa qofaa miti lammii isaanii biyya Chaayinaa keessa jiraatan baasaa irra jiru. Akkuma arginetti British travel banii godhaniiru yookaan balalii dhaabanii jiru. Keeniyaan amma irraa oduun dhagayetti barattoota ishee achi jiran biyya Chaayinaa jiran lammii ishee baasuuf qophiirra jirti. Egaa kun maal agarsiisa? Dhukkubichi baay'ee dhukkuba cimaa rakkisaa akka ta'e akkasumas dhukkuba baay'ee daddarbaa jedhaman keessaa isa tokko wanta ta'eefidha. Dhukkuba kanaaf egaa xiyyeeffannoon guddaa biyyoonni adda addaa lammii isaanii ittisuudhaaf ofiisee ittisuudhaaf biyyoonni ollaa tokko hanga daangaa isaanii cufuutti kan gahan biyyoonni akkanaa jiru. Kanaafiyyuu biyya keenyatti egaa screeningiin ammatti kuni symptomatology yookaan namni tokko dhibee kana qaba isa jedhu amma dhibee kana qaba kan ilaalarra mallattoo kana qabaadha. Kan biraa immoo body temperature check godhamu wanti biraan jiru body temperature jechuun qaama isa qaba isa jedhu thermometriidhaan wanta ilaalamudha wanta salphaadhaan ta'e. Inni kun egaa screening mechanismiin keenya yookaan haalli itti detect gochuudhaaf deemnu kuni baay'ee dubatafaadha. Incubation period mataan isaa. Incubation period mataan isaa amma 7 lamaatti.
amma lammiilee isaanii keessumaa gara Ameerikaatiif gara Ameerikaatti lammiin galaara jiran torban lamaaf kwarantaayinii ta'anii ta'u. Isaan qophaa isaanii ta'anii adda ba'anii qabatan gaafa ta'anii isaanidha kan namootatti dabalamaa jiran. Nun garuu tempereecharii qofa laallee dabarsaa jirra. Uummatatti makamaa jechuudha. WHO'n high risk yookaan biyyoota saaxilamaa jedhaman keessaa isa tokko kan ta'e isa guddinaan. Egaa gaafa ilaallu maaliif hin dhaabne isa jedhu gaafa ilaallu political commitmentiin akkuma jirutti ta'ee biyyoota sana daldalli Itoophiyaan meeshaa fayyaa galchuudhaan yoo ta'e meeshota adda addaa biyyoota lakkoofsa tokkoffaa irratti jiran importii gootu Itoophiyaan gara Chaayinaatiiti. Akkasumas immoo balalliin gara Chaayinaa godhamu Itoophiyaan akka tiraanzitiitti fayyadamanii deemuu danda'u. Biyyoonni daandii xiyyaaraa baay'een isaanii jechuudha. Baay'een isaanii Finfinnee fayyadamanii xiyyaara balallii Itoophiyaa fayyadamanii egaa kan darbaarra jiran. Amma maalidha Itoophiyaanumti qooma isheetiin yoo balallii kana dhaabde biyyoonni akka tiraanzitiitti fayyadaman danuu jira wanta ta'eef daandiin xiyyaaraa danuu jira Itoophiyaa akka tiraanzitiitti fayyadaman jira wanta ta'eef akkasumaan riskii hin qabnu jecha yookaan saaxilamnu jechuu hin dandeenyu. Otherwise riskii keessa jira. Deebi'iitii immoo sochiin biyya kanaa keessumaa daandiin xiyyaaraa akkanuma odeeffannoo qabutti baay'een isaanii sochiin jiru gara Eeshiyaati. Gara ba'a addunyaa kanaatti Eeshiyaadha. Yeroo baay'ee nuti gara balallii Eeshiyaa deemnurra yeroo baay'ee Chaayinaas akka tiraanzitiitti fayyadamanii socho'u. Biyyoonni danuunis daandiin xiyyaaraa Itoophiyaas kana fayyadamee socho'a. Kanaafiyyuu isaan egaa karaa ikoonomik loozii akka biyyaatti dhabnu yaadarra jiru. Maalidhaa biyyoota akka Ameerikaa waan hundumaa gochuu dandeenyu maaliif ikoonomiin keenya baay'ee firaajayiliidha, baay'ee dadhabaadha. Keessumaa immoo baay'ee profitabli yookaan baay'ee bu'aa qabeessa ta'anii akka biyyaatti akka Afrikaatti illee kaampaaniin jiru daandii balallii Itoophiyaati. Kanaafiyyuu isa dhaabuun egaa ikoonomikaal riskii hin jiru jira. Akkasumas immoo qunnamtii hariiroo Itoophiyaan Chaayinaa wajjin qabdu jira. Inni kunis political commitmentii guddaa barbaada. Akkasumas immoo egaa akkansiin jedhee daandiin xiyyaaraa akka tiraanzitii guddaatti fayyadamu wanta ta'eef saaxilamuun keenya yoo hir'ises guutummaatti wanta balleessu miti. Kanaafiyyuu akkuma addunyaatti immoo yoo ilaalle travel baaniin solutionii ta'a. Isa jedhusi inni kunis wanta baay'ee nama wal mormisiisudha. Biyyoonni baay'een gaafa akkana godhani maaltu rakkina akka addunyaatti uumamuu danda'u. Biyyoonni gaafa sochii kana dhaaban biyyoonni haaraa keeziin kun itti argame qobaa isaaniitti gaafa afan biyyoonni kun keezii haaraa hin beeksisan akka addunyaatti. Maalifi carraa dhiibbaan isaan irra ga'u jira. Ikoonomikaal, politikaal pireeshariin isaan irra ga'u jira wanta ta'eef. Kanammoo argineera yeroo darbe Iboolaan gaafa West Afrikaatti biyyoonni danuu gara isaaniitti hin deemne gaafa jedhan dhoksanii akkuma biyyaatti qabaachuu danda'u. Fakkeenyaaf Itoophiyaan yeroo darbe koleeraa outbreakii qaba yookaan acute water diarrhea jedhanii socho'aa turani malee koleeraan outbreakii akka epidemikiitti ka'ee ture hin ibsinu ture. Maaliif inni kun egaa sochii turizimiidhaan jettaa, daldalaan jettaa, sochii diinagdeetiin jettaa biyyoota sanarra biyyoonni kun egaa dhibee sanarraan dabalatee dhiibbaan akkanaa gaafa irratti ga'u tokkoffaa akka dhibee san dhoksan godha. Lammaffaa immoo biyyoonni sunis immoo sana faayitiin godhan taanaan namni amma addunyaan egaa akka gara mandara tokkotti xiqqaacharra deemaarra jirti. Kun wanta baay'ee beekamudha. Namni karaa balallii karaa adda addaan kun in long term kun saaxiluma kana kan ofirriinu godha isa jedhu inni baay'ee rakkisaadha. Garuu yeroodhaaf otoo akka kootiif yeroodhaaf otoo dhaabanii riskii jiru hir'isanii sana booddee gara diinagdeedhuma hariiroo duriitti otoo deebi'anii baay'ee natti tola. Anis biyya kana keessattitu vaayirasiin kun galee social lifein keenya mataansa baay'ee rakkisa isa godha jedhee tayyaada. Akkasumas immoo Finfinneef naannoo ishee crowdiin jiru yookaan namni walitti gobbattee jiraachuunsa baay'ee dhibee kanaa fi
balaa guddaadha jedheetan yaada. Namoonni walitti gobbatanii jiraachuu sooshaal akkaataa nuti itti nagaa wal gaafannullee akkaataa nuti itti jiraannullee baay'ee dhukkuba kanaaf gadhee ta'een yaada. Kanaaf tu yeroo muraasaaf dhaabanii gaarii natti fakkaata. Nunis mootummaadhaaf kana rekomandii goona. Gifirris akkasuma dhukkuboota namarraa namatti daddarban keessaa tokkodha. Yeroo dhiyootti namoonni baay'een ittiin du'aniiru Eepiriilii bara darbee keessa 39 ol Oromiyaa keessatti ittiin du'eera. Akkasumas keezonni baay'een mul'ataa jiru. Waa'ee isaa dubbannaa boqonnaa muraasa fudhannee walitti deebinaa. Daawwattoota keenya egaa qophiin keenya har'aa ABC Medical waa'ee fayyaa keenya qophii garaagaraa qopheessee kan isiniif dhiyeessu qophii torbanii sanbata duraa sa'aatii 10:10tti kan jalqabu isinii wajjin jirra. Qopheessaan qophii kana ani Abdii Dingataati. Boqonnaan keenya itti fufaa. Boqonnaa muraasa fudhannee walitti deebina. Egaan daawwattoota keenya boqonnaa muraasa booddee walitti deebineerra. Nu waliin turaan afeerraa kooti ABC Medical yeroo hundumaa waa'ee fayyaa keenyaa qophii garaagaraa qopheessinee kan isiniif dhiyeessinu kan torban kanaa itti jirra. Waa'ee koronaa vaayirasii dubbachaa turre amma immoo waa'ee gifiraa dubbannaa. Gifira yookaan miizilstiin jedhu Dr. Sisaay Lammaa barataa ispeeshaalistii yaala daa'immanii waggaa 3ffaati as Xuqur Ambassaatti barataa kan jiranii nu waliin jiru. Egaan waa'ee gifiraa kaasnee jirra. Mee gifirri kun maal isheen? Gifirri egaa baay'ee dhuma dhukkuba baay'ee bal'aa ta'edha jechaan koo dhukkuba baay'inaan distributed ta'edha akkuma addunyaattis keessumaa akka biyya keenya keessatti dhukkuba baay'ee beekamaadha. Dhukkuba baay'ee daddarbaa ta'an keessaa kan dhufudha. Dhukkubni kun akkuma beekamu vaayirasiidhaan daddarba. Akkuma koronaa kana vaayirasiidhaan dhukkuba daddarbuudhaan miisilsiini. Jenna isaan afaan Ingiliffaan gifira jenna. Kanaafiyyuu dhukkuba baay'ee daddarbaa ta'e dhukkuba nama kamiyyuu umurii kamittiyyuu miidhuu danda'udha. Akkasumas dhukkuba akka child mortality yookaan keessumaa du'a daa'immaniitiif 5 dhukkuba kana fakkeenyaaf michiisoon baan isa tokkodha. Dhibeen gara kaasaa yookaan diarrheal disease isa lammaffaadha. Taansi malnutrition, HIV kaasee miisilsiin dhukkuba 5 akka addunyaatti daa'imman ajjeesan keessaa isa tokkodha. Keessumaa daa'imman baay'een kan du'an immoo biyyoota Afrikaa keessumaa sab-saharaan Afrikaa isa jedhan Saharaa gad deetti biyyoota danuu kan ajjeesu keessaa inni tokko gifiradha. Kanaafiyyuu gifirri dhukkuba hamaadha. Yoo yaalamee garuu yoo yeroodhaan argame yoo yaalamee complication inni fidu dhiibbaa inni fidu hir'isuun hin danda'ama akkasumas immoo yaaluun hin danda'ama jechuudha. Mee dhukkubi kun diagnosis kan ittiin jettanii gifira dhukkubi kun jechuudhaaf maaltu namarratti argamu qaba? Gifirri kun dhukkuba jechuudhaaf egaa gifirri kun gifira jechuudhaaf tokkoffaa akkanumatti ilaalamee kun gifira jedhama. Keessumaa yeroo shifaan namatti bahu. Gaafa yeroo shifaan namatti bahu qaama namaatti bahu inni kun kana jedhamee himamuu danda'a. Isa dura garuu wanti barbaachisa. Amma fakkeenyaaf contact tree kan jennu jira. Namoota dhukkubni kun keessumaa kan daddarbu inni kun isa akkuma koronaa vaayirasii kana afuuraan daddarba. Respiratory droplets jennuun isaan daddarba qilleensa keessa namicha sana dirqamaan qunnamuun yookaan bira dhaabbachuun sin barbaachisu. Vaayirasiin kun qilleensa keessa sa'a tokkoof turuu danda'a. Kanaafiyyuu namni dhukkubsate naannaa ture sanatti ati sa'a tokkoof iddoo naannaa sanni ture taati namni haaraan tokko yoo galee jedhe amma sa'a tokko keessatti sana argachuu danda'a qilleensa keessas turuu danda'a. Inni kun isa tokkodha jechaadha. Kontaaktii yoo qabaatan inni kun namni tuttuqaa kana qabu 90% dhibee kana hin qabaatu. Allees egaa yookaan akkuma antanii jennu talaallii yoo kana dura qabaatan kana dura yoo gifiraan qabamamne malee kanaan qabamamuu danda'u jechaadha. Kanaafuu dhibeen baay'ee dhibee daddarbaadha kan jedhamu keessaa isa tokkodha. Almost harka 90 namoonni tuttuqaa kana qabaatan hin qabaatu jechaadha. Kanaafuu shifaa dhala namaatti yoo jiraate waan madaate xinnoo fakkaatu jechuudha. Kabiraan
Madaa xixiqqoodha. Madaa diimaarraa ni akka dhagna akka diddiimatuu fi akka maakiloopaapulaarraa jenna akka shifaa xixiqqaa diddiimaa duraan egaa kan dhufuudha egaa inni kun jechaadha. Mee mallattoo kana? Mallattoo kana dursa egaa otoo shifaan kun hin bahin dura wanti dhufu jira. Isa dursa dhanna namaarratti shifaan akkasii yoo akkana ba'a jechaadha. Shifaan kana dhagaa inni kun maakiloopaapulaarraa jennuun shifaan inni kun isa kanadha jechaadha. Shifaa kana gaafa irratti arganii daa'imman yeroodhaan mana yaalaa fiduun baay'ee barbaachisaadha. Garuu isa dura shifaan kun otoo hin bahin dura guyyaa 3-5 dursa ijoolleen maalidha dhibeen kun egaala. Akkuma tuttuqqaa qabdeen guyyaa incubation period ni jennu guyyaa 10 hanga guyyaa 12 mallattoo kamiyyuu qabaachuu dhiisuu danda'a. Sana booddee isa kana dura shifaan kun otoo hin bahin dura ijoolleen kun infekshinii ijaan qabaatu, yeroo baay'ee qufaa hin qabaatu, yeroo baay'ee furrii hin qabaatu, akka dadhabbuun qaama ho'uun feevarii seenuun jiraata. Isaan kana mallattoo kana dursa qabaatu guyyaa 3 hanga 5 afaan keessa madaa'uun hin jiraata. Isa kana gaafa arganii otoo shifaan kun iyyuu hin bahin dura tuttuqqaa kun otoo gaafa arganiin dura yeroodhaan mana yaalaa galchisanii ilaalchisuun barbaachisaadha. Egaa shifaan kun typical kan jennu kana gaafa ilaalanii shifaan kun eessaa jalqaba gubbaadhaa jalqaba gara mataadhaa naannoo mataarraa jalqaba headline irraa asii gadee bu'aa deema. Gara qaamaatti gadi bu'aa deema. Gara qaamaatti naannoo morma mataarraa jalqaba naannoo gadi boordarii rifeensarraa jalqaba asii gadee gara mormatti bu'a asuma gara qaama keenyaatti bu'aa deema jechaadha. Booddee kan itti ni jiru. Gaafa fayyus egaa akkanumatti asii gadee fayyaa deema shifaan kun. Isa kana nama maakiloopaapulaarraa kan jennu shifaa kana gaafa qabatanii dhufanii mana yaalaatti ilaalamuun baay'ee barbaachisaadha. Mee Oromiyaa keessa yeroo garaagaraatti outbreaking yookaan immoo baay'inaan mul'achuun mul'ateera. Kan bara kana maal fakkaata? Keezonni isin bira dhufaa jiran maal fakkaatu? Egaa asii akka Finfinneetti iyyuu yeroo dhiyoo keessa keezonni riippoortidii ta'an danuu jira. Biyyoonni danuunuu dhukkuba gifiraa kana to'annaa jala oolchaniiru. Biyyattiin ittiin amma itti rakkachaa jiran biyyoota muraasa keessaa tokko biyya keenyadha. Gifiraan kan rakkachaa jiran ijoolleen danuu namoonni guddaan danuu kan itti rakkachaa jiran. Egaa Oromiyaa keessattis yeroo baay'ee riippoortii adda addaadhaa kan argamaa jiru. Akkasumas immoo dhukkubsattoonni danuu gara Oromiyaa kutaa adda addaa keessaan dhufu. Yeroo baay'ee nurra gaafa dhufan egaa complicationidhaan dhufu rakkina adda addaa isaan qunnamee booddee. Maaliif shifaan kun egaa yoo yaalamuu baate yoo kunuunsi barbaachisu hin taane egaa complication adda addaaf nama saaxila. Isa kanaan dhufu yeroo baay'ee gara Gujii keessa gara Baalee keessa iddoo adda addaatti iddoo keessumaa immoo namoonni iddoo baay'inaan walitti siqanii jiraatan kana keessatti yeroo adda addaa inni mul'ata. Baay'ee daddarbaa waanta ta'eefis dhibee baay'ee mul'atu. Tokkoffaa immoo baay'inaan ijoolleen irratti mul'atu talaallii kanaaf filatama. Yeroo baay'ee ijoollee talaalliin argan keessumaa ijoollee umuriidhaan baay'ee xiqqaa ta'an yookaan namoota baay'ee umuriidhaan guguddaa ta'an akkasumas namoota dhukkuba HIV qaban irratti baay'ata. Akkasumas namoota qaama ittisa dhibee gad buusan fakkeenya namoonni steroidii irra jiran yaalii qoricha adda addaa irra jiran dhukkuba kaansarii qaban namoonni qoricha kaansarii fudhachaa irra jiran namoonni dhibee dhaabbataa adda addaa qaban namoonni immoo hanqina nyaataa qaban malnutritionii qabani kanaaf saaxilamu jechaadha. Gifiraaf saaxilamu jechaadha. Kanaafiyyuu gifiraaf gaafa saaxilaman egaa isaan kanarratti baay'ee hin hammaata. Akkasumas immoo namoota kana baay'ee miidha. Keessumaa dubartoota ulfaarrattis baay'ee yeroo baay'ee annaa bahutu jira. Maaliif pregnancy physiologic immune deficiency waanta ta'eef isa tokko isa kanadha jechaadha kan baramuu qabu. Baay'ee galatoomii. Egaa mee gara dhumaatti waa'ee yaalasaa fi talaallisaa walii wajjin dubbanna.
dhukkubni kun egaa yaalamuu ni danda'a. Keessumaa dhiibbaan inni fidu, complication inni fidu ittisuun baay'ee barbaachisaa akka ta'ee fi yeroo baay'ee yaalli kanaaf laatamu more of supportive akka ta'edha kan himamu. Sababiin isaa vaayirasii baay'een qoricha hin qabani yookaan yaala hin qabani. Vaayirasiidhaan dhufanuun jetteetta. Yaalli isaa maal fakkaata? Talaalliin isaa immoo yoom kennamuu qaba? Uummati maal gochuu qaba waa'ee talaallii? Sirriidha gaabdii. Akka nuti jennee dhukkubni gifiraa duraan dursa prodromal feezii isa jennuun hin dhufa. Prodromal feeziin yeroo infekshinii ijaa qufaa akkasumas immoo furrii qaama ho'a qabaatan achumaan itti fee yeroo shifaan kun irratti boo achumaan egaa shifaan kun yeroo itti badaa deemu qaama ho'aanis inni qaama qufaanis inni shifaan kunis badaa yeroo itti deemu recovery feezii gaafa jennu jira. Egaa namoonni stage kamitti yoo haa ta'anii dhukkuba kana qabaatan gara mana yaalaa deemuu qabu. Yeroo baay'ee wanta aadaadhaan jedhamu jira. Ijoolleen gifiratti qaban mana yaalaa deemuu hin qabanii, marfee waraannachuu hin qabanii. Inni kuni itti cimsaa jedhama. Akka aadaatti kuni aadaa keessumaa saayinsii irratti hin hordofne dhugaas kan hin taanedha. Ijoollee kana rakkina adda addaatiif kan saaxiludha. Yaadni kun ammas namoonni itti amanan yoo jiraate kun yaada dogoggoraati jechuun barbaada. Ijoolleen kun mana yaalaa geeffamuun isaan irra jiraata. Kanaaf ijoollee kanaaf supportive care isa jennu goone egaa maalidha ijoollee kana qaama ho'aa hin qabaatu yeroo baay'ee qaama ho'aa fi wanta ta'u qoricha isa ittisuudhaaf kan goona. Akkasumas lammata ijoollee dhagna gubaa ol ka'aa qabaatu dhagna gubaa isaanii sana gad deebisuun barbaachisaadha jechuudha. Hir'isuun baay'ee barbaachisaadha. Kan biraa ijoolleen kun nyaata gahaa akka isaan argatan gochuun baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas immoo ijoolleen kun yeroo baay'ee complicationidhaan dhufu. Complicationin kun gaafa laallu egaa inni tokkoffaan gara kaasaadha. Hoqqisan qabaatu nyaatan appetite dhabuu fedhii nyaataa baay'ee du'aadha. Hoqqisan qabu gara kaasan qabaatu yeroo baay'ee ijoolleen kun infekshinii gurraan qabaatu yeroo baay'ee michiisoon baay'ee qabaatu ijoolleen kun inni kun hundumtuu egaa infekshinii adda addaaf isaan saaxila. Fakkeenyaaf encephalitis isa jennu. Encephalitis jechaan egaa infekshinii sammuu ta'e infekshinii sammuu kana fiduu danda'a. Inni kun immoo isa yeroo gabaabaatti fi yeroo dheeraattis kan complicationii qabudha. Gifiraa infekshinii sammuu kana kan fidu jecha meningitis encephalitis dhufuu danda'a. Keessumaa amma ajjeesuutti kan go'u adam kan jedhamu infekshiniin sammuu baay'ee cimaan jira. Kanaaf ijoolleen kun mana yaalaatti yeroodhaan deemanii yaalii barbaachisu argachuu qabu. Gara xaxaa dhukkuba kanaatti tuu hin deemin sana kontroolii gochuu yoommoo gara xaxaa sanaatti deemeera ta'e immoo inni gara ajjeesuu gara miidhuutti tuu hin geessin dafee mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Gifiraadhaan fayya jedhanii qofa manatti dhiisuun baay'ee barbaachisaa miti. Michiisoon baay'ee qabaatanii antibiyootiksiin isaan barbaachisa. Maaliif vaayirasiidhaan dhufu dhukkubni kun egaa yeroo keessa ture akka isaan infekshinii baakteeriyaa akka isaan godhatan qaba. Infekshinii gurraa infekshinii akkuma jenne infekshinii sammuu infekshinii gara kaasaa michiisoon baan qabaatu isaan kanaaf infekshinii biroolee danuu godhachuu danda'a fiduu danda'a. Isa kana gochuun baay'ee barbaachisaa. Inni kaan immoo vaayitaamin E'dha. Yeroo baay'ee vaayitaamin E inni jennu hanqinni isaa gifiraaf nu saaxila. Akkasumas gifirri immoo hanqina vaayitaamin E akka godhanu godha. Ijoolleen hanqina vaayitaamin E ni qabani hanga halkanii ilaalu hanga dadhabu hanga ija jaamsuutti geessuu danda'a. Ijoolleen baay'ee hanqina vaayitaamin E'tiin kan ka'edha. Hanqina vaayitaamin E'dhaan kan ka'e jaamola ta'u. Baay'ee akka argaan isaanii badaa deemu, iji isaanii badaa deemu. Kanaafuu otoo gara sanallee otoo hin deemin dura mana yaalaa deemanii vaayitaamin E'n argachuu qabu. Umrii kamirraayyuu kaasee vaayitaamin E'n kennama. Ijoollee kanaatiif guyyaa tokko guyyaa lamatti walitti aansinee hin kenninaa. Isa kanaafi guyyaa lamaa fi guyyaa tokko guyyaa lama guyyaa 10ffaatti hin kennina. Isa kanaafiyyuu yeroodhaan mana yaalaa deemanii vaayitaamin E kan argachuu qabu. Miidhaa adda addaa yoo fide ta'e immoo miidhaa sanaaf
qorichi barbaachisu ajajamaa fi isas yeroodhaan fudhachuu baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Egaa biyyoonni gifira yookaan miizilsii kana balleessan jiru nuun jetteetta. Egaa karaan ittiin dhukkuba kana balleessan keessaa inni tokko talaalliidha. 100% talaallii kana yoo fudhatanii dhibee kana balleessuun hin danda'ama. Biyya keenya keessatti immoo rakkoon jiru tokko talaalliidhaa fi yaada gaarii qabaachuu dhabuun ni jira. Akkasumas immoo talaalliin kun nama bira ga'uun dadhabuun ni jira. Kanaaf mee waa'ee talaallii yoom talaalamuu qabu kan miizilsii yookaan immoo kan gifiraa kana umurii meeqatti talaalamuu qabu? Akkasumas immoo uummanni waa'ee talaallii vaksiinii isattiin jennu kana yaada akkamii qabaachuu qaba? Egaa National Immunization Guideline keenya talaallii danuu qaba. Dhalatanii torban 6tti, torban 10tti, torban 14tti akkasumas immoo ji'a 9 fi ji'a 15tti kan laatamu. Walumaa galatti kanneen gara gosa danuudhaaf dhibeeta danuudhaaf kenna. Gifiraaf kan laatamu ji'a 9ffaatti laatama. Ji'a 9ffaatti laatama. Maaliif ji'a 9ffaatti kan kennamuu fi yeroo baay'ee haati immunitii qabdi jedhamee yaadama. Tokkoffaa immunitii yookaan ittisa gifiraa kan argachuu dandeenyu tokkoffaa yoo infekshiniin kun nu qabedha. Lammaffaa immoo yoo talaallii argannedha. Talaalliin kun egaa yeroo baay'ee harmooliin irraa gara ijoolleettiin darbaa ittisni kuni jedhamee kan yaadamuu fi kan turu hanga ji'a 9tti jedhamee yaadama. Isaa gadis garuu kan hubachuu qabnu isaa gadis gifirri nu qunnamuu danda'a. Keessumaa haadholii yoo kana dura gifira qabaanne ta'e talaalliin arganne ta'e ijoolleen kun ittisa kana waan hin qabaanne sanaa gadittis uumamuu wanta danda'udha. Kanaafiyyuu yeroo ijoolleen kun sanaa gadittis uuman akka inni mallattoolee dura dubbanne kan argine yeroodhaan mana yaalaa geessuun baay'ee murteessaadha jechaadha. Kanaafiyyuu talaalliin kun egaa biyyoonni danuu kan ittisan talaallii kana laachuudhaanidha. Talaalliin kun akka biyya keenyaatti akka naashinaal gaayidii biyya keenyaatti ji'a 9 fi ji'a 15ffaarratti yookaan waggaaf ji'a 3 irratti laatama. Yeroo 2 laatama. Isa kana baay'ee argachuun baay'ee barbaachisaadha. Sana dabalataan immoo vaayitaaminii inni kun ji'a 6 jalqabee ji'a 6 hanga umuriin isaanii waggaa 5 guutuutti akka umurii isaaniitti akka dabalataatti vaayitaaminii kennamudha. Akka biyya keenyaatti inni kunis hin kennama. Ji'a 6 vaayitaaminii fudhachuu qabu. Ji'a 9ffaarratti 15ffaatti waggaaf ji'a 8 jechaadha. Talaalamuu qabu jechuudha. Talaallii argachuu qabu jechaadha. Ayyee. Baay'ee galatoomii uummata keenyaa fi ibsa bal'aa nuuf laattee fi akkasumas waan nu barsiisteef asitti argamtee guddaan si galateeffadha. Yeroo biraa sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti baay'ee galatoomii. Hayyee ulfaadhu abdii galatoomii.